የመውደዷ መጠን ብሶ ካስገረመህ ጠይቅ መሰረቷን የማን ልጅ ናት ብለህ። የሴቶቹን መዝገብ ይታይ እንጂ ቀርቦ ተገልጦ ባያ የሲዲቅ ልጅ አስማ ዘይኑን ካንጀት ወልዳ ቋጠረችው ስንቋን መከነቷን ቀዳ። የመውደዷ መጠን ብሶ ካስገረመህ ጠይቅ Barbaadiyya. Haala duuba haala kanaan ati wajjumaanuma jiraanna. Mucayyoo harkaa fuutee. Akkam dubbachuu? Bagaan baate boo gurbaan kun shakkamee kan bagaan baate jaa. Aboo gurbaa kana nu harkisaa kan. Deebisi fooloo sulte. Ol gali caala. Miseenjera keessa waa qaba inni bade iddoo tana dheengadde miyyoo takkaa isa himata. Dhalaa isa himatu akka abaara. Guutuun walitti qabaadha. Naaf galaasaati. Iya abaara akkatti abaara. Ol seeni. Maal jiraachisuu akka jaan Isinitti harkaan bu'ee gaafannaa. Boo jara keenya. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirtan nagaa micoo maal ittiin nama dira kanaan itti wal jaaruun tura. Hai. Obsi biyyoon deebite yabe. Dhaala. Hawwaa takka illee hin gaafanne, hawwaa ganaan gaafachuu deema maa jarjartee gabbuuf ta'a. Sultee kanaaf sulteen kun faan bar mucaa bar jaalibsaatiin beektu malee bar shakaraa akkam taate bar shakaraa dhalaa hin beekne hin qabu dhalaa hin beekne. Sirraa kaase. Wallahi. Caalaa sirraa kaase dhugaa. Sirraa kaasan jira. Yaa. Waslaattaa bar hin beeka. Gaafa ta'a miskiina Kaisa yaa bulaa bar. Rabbi yaa Rabbi isinit dallanaa sheeka maqaan balleessinaa yaa wallaahi billaahi. Aboo dhageeffadhu kaa muraade dheengadda mishee takka ifumaa naa fidaniituma na jalaa deebi'anii isaa fi jaalbari na jalaa Gurbaa uummata Mahammadii takka gaaf tokko na barsiisee maqaa yaa mijii Osmaan maqaa yaa amma mixiyyoo jawwaara kee darbee edaa gubbaa irra dawwala sabaqa na baate jiijeen. Asiltee achi booda irra dawwala. Badar badar kiyyaan badar badar bar. Garaa kam kan saaraan? Uummata Mahammadii. Shayxaana. Uummata Mahammadii. Gisee namni biraa gisee na amanta. Haa akka saaraan ganaa waa mana galchan irraa booda. Jaalibsa akkam jirta nagaa? Laa dhagee jaalibsa narra kaa'e malee. Sultee firraa fageetti sulteen badaadha. Fulte. Bakka ani Sulteen asirra haramidha bar. Ganda kana isinitti dhufu miseenjera na duraan dhufina ayyee waliif galla. Inshallah asirra nama hundaan hojii dhageeffata ani wajjumaan ta'e asiis hin dhabnu achiis hin dhabnu. An bakka tokkoon tokkoon sanii imoo fudhadhuti. Yoo santi asitti wajji qabna achitti wajji qabna waan harkanne waliin geenya. Aboo biiziin jira iddoo tanaati jaalibsa. Haa. Karaan deemu jiraate tanaaf hin bade. Karaa Caalaa deemu gurbaan Hundi ijaa fayyadu. buute maali? Ijaa buute. Ijaazaan buune boo karaan deemaa jiraate. Jaalibsaan ni beeka. Karam deemu. Eessa deemu jirtu? Hojiifin deemaa jira. Hojii duraanii ta'u. Sanumatti hafa. Lakkii tareen gadda irraa namatti hin teechiifne. Dhufee laala maanti naa dhufeetti nagaan tura yaa kibilla aleekum. Gubadhe wallahi. Wanta iidaa bu'ee dalaga deebuu deemaansa. Iidaa bu'ee waan namni iida kana waan hin balleessin hin jiru. Ayi. Ijaazaa dhala. Ijaazaa ammasii fi wanni inni muraadee fi sulteen ijaazaa dhalaa meeqa buufattame? Ramadaana kanaaf booda. Ammoo jarri maal jechaa jira? Ana obboleessi kiyya masgiida masgiidaan xaraqaa namni masgiida Sultee gaafadhu. Sultee gaafadhu. Ijaaza quba qabaa. Sultee ati eessa daleeyte? Sabni masgiida eessa daleeyte? Masgiida harji tokkoon dalaga. Bargaa harji wal jira jirtanii? Harji bakka tam? Harji shadiidaa ni beektaa? Shadiidaan beekan. Barkasi shadiidaa beektu? Markas shadiidaan beeku wallaahi. Wanni saanaa ni beektaa? Saanaa kan karami. Saanaa cinaadha. Saanaa asi xiqisha. Boonsaa Shamsuu ni beektaati? Boonsaa Shamsuun beektu? Tolcheetiin beeka boonsaa Shamsuun. Isa cinaadha qaastaraa isa cinaa guddoo takkaan dalagaa gala kute malee. Inni galee basmaallee qaba akkamitti deemuu deema san? Ee. Yaa san basma qabaa miti. Basma qaba basma qaba. Maallaqa annee qabaa bara. Ina qabu na Osmaan qabu. isaa waggaa saddeet geeqa waggaa saddeet geeqa. Jaalib isaanii akkama yoo asii nama haa qabu basma boo maallaqa maallaqa qaba. Wanta arabticha kiyya kana fuudheetti mana basmaa geessee qarshii dhibbaa fi qarshii Akkuma sirraa qaba malee. 4500 irraa fudhatee Humni geessee baanuu na fide. qabu. Basmaa yoo lama qabaatte ni hunan deebituu jaan tokko rakkoon qabu. Dhugatti. Laa rakkoo qabu basmaan isaa dhaqee laalee maqaa isaatiin waa hunda rakkoo takka qabu yaadee fide. Namni lamaantu yoman hin oof. Ee Basmaan silaa qame silaa yaman maalumaatu taariba nu oofe xayyaarumaan galleetu marka kannannee irraa hinii deebinaami. Aboo akkasii dhageeffadhu dalagaa yoo namni warri qaama jee horii kun haalumatti dhalaa wal qunnamuu barbaadaa fi gaa lafaa jira malee dalagaa lafaa jiru bodhaame kana hunda. Dhalaa yoon takkaa dhabne duun xiqqattu. Egaa akkattuu seeni malee warri asii walii gayyaa wanni baakummaan kasaaraa guddoo kana baasanii achi dhaqanii akkasitti deebi'anii. Haa iqaa maquma iqaama qabaanaan jaaniif mumkin inni garraan faayidaa isaanii kan qabu. Maqaa fi miti yoo mootummaa sodaate akka keetti namni mana arabaa wayii hudduu duunfee ta'a namni gabbee dhalaa duungachuudha masheenaa miti akka keetti namni. Meeqaa kana gabbee sin gartu zubaalaa darbitu sin garsiisu guyyaa idaa sin garsiifne. Zubaalaa darbuu bara akka shorxaan sin garretti ani bar magaalaa Assalamu akkasii alaikum halkanumaan jira. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Amma qabee sin garsiin kaameraan na arsitee manaa gabbee jeen micciyoo gayyaame. Muraadee dhiisi kuma tittirra tuutu bareedadha. Akkas yeroo dastu. Wallahi ati hedduu dubrarra naamusa qabda itti adabadhu akkasuma ta'a. Kana sulteen ija babbaasuu malee inni. Yaa hunoora micciyoon warra na beekumsa alaa Sulte. jaalisa jaqa soora beekumsa. Aboo ati dhalaa fi dhiirris marra duulaa maali sulte? Sultee moo sultee osoo maddii jiraadhe silaa bishaan qabbanaan irra naqaa harmata irratti. Hunoola. Maali Ati balleessu naamusa maali darattu. maaluma balleessite? Uummanni Maal asumarra balleessu xixinnaan jiru keessaan natti walanii miseenjara yaa habiibii keenya ati kun tokkicha keenya naan jaa wallaahi billahi garuu asirratti Lakki arra lakki lakki. Akkasitti miti akkasitti miti. Yoo akka muraadee kana taate yoo akka muraadee kana taate wallahi warqii yoo bituu dandeenye isaaf halaali kennuufis. Wayyoo yaa rabbii kiyya 10,000. Aboota kasi gaa yaa rabbi jazaa rabbi si Giraama Rabbi sabrii si haa kennu maa sulte. giraama 10,000 hordofe isin hundaayyuu. Laa laa laa. Ani jibbuu mirga qaban na jaalachuu mirga qaban maaliif jennaan Kun jibbannaa miti bara amma usneet maraqaata godhuu taate malee garuu muraadee isaaf haqa amma jechuun jee kun isaaf haqa. gurbaa akkami gurbaan Jaalattuu uffata jibbituu dhiira jechuudha. faarsita. Garuu ati Gurbaa jaba baasuu dhiisi. Gurbaan Ija uffata shamarra dhiiraa garte. Akka biyya irraa Muraadee irraa faarsita. Egaa maal si Muraadeedhaa faarsiti? fi amma muraadee jechuun dhiisi yeroo hunda biyya kullu himaa dunin argaami viidiyoon isaa sanuu akka waan gartee wanti hedduu qaxxitu mana irratti dhufti ni ilaala yeroo hunda. Haa ta'u malee atilleen tante waan si hordofuuf jecha yeroo numa hunda numa dhufti. Dubaa fi dhiira gisee wal biratti garte iyyan babaasiin iyya san keessatti Wayii liin ta'uu baasi darbina wayiin. Wayi ta'uun garte gurbaan hin jaaladha as hin jaaladhu jidda baasi malee yoo nama hin jaalannees nama hedduun faarsan keessaan faarsi malee deemi an nama meeqa amma ajjalaa sultee sultee jechuu jira mee shamarran sultee yaa ajjalatti yaa habiibi yaa Lakkiituun jibbannan je'amtu sultee keenya sii fi amma muraadinis anaaf maali anaafumaatii miti oromummaa fi amantummaatti obbolummaa nu godhe malee waliin beeynu Ittiin himin osoo sitti jaaltee hin dhaga'u wanni itti hin dhaga'u. Gurbaa rabbii naaf nama calalaqa irratti bishaan dhageessisaniiti. Sulte gabbuu itii fajjeessitee miti xiqqoo. Muraade waan sulte ammas takkittiin sii dhaamu miidiyaa gubbaa dhaabbatee akka dubartiitti hudduu hin lullulin wallahi qurxaan muddee keessatti dhoyina wayiin. Sirraayi. San booda immoo si jaalannaa si kabanya. Ammallee si jaalanna si kabanya. Garuu immoo sirraayi. Hudduu hin sirraa yoon hin galgala kanatti deebi'ee karaa kanarraa gale kan akka Suma jala jira kaanis. Suma jala jira kaanilleen. Hayi. Wamana gootanii wamana Akkas taanan gootanii gaa. Kunoo Akkas taa'imni taanan gaammoo maay habiibi jettiin kunoo. Taana tan miseenjera keessa rafu. Miseenjera Tana keessa rafu. miseenjera keessa hojii bula. Tana miseenjera keessa hojii bulaa dhiis qaatara ol bichaa buranii. Takkaa miti bar sagalii hojii bulanii tasanii quba qaba. Laa. Nama dhagaya wanta maqaa bulee nyaatu biseenjanaa miti jibbii walitti hin qabnu rabbumaa jecha na jaalatti malee. Lakkii rabbi jecha jaalalli kanaa jiru namni waan walirraa fokkotu takka ija babaasuu tokkoffaa as gubbaa dhaabbattee akkasitti lullulu subhaanallah tun teenyaa miti. Akka irti gartee Wallaahi karaa bar dhaabbate. mee baroo san keessatti ergee mataa qabatta wallahi mataa qabatta yoo san Warahmatullahi wabarakatuh. Kanaafiyyuu dhiisi kas shamarran takka maareetti dhiisi. Nagaa nagaa keeti. Akka muraadii kanatti qofli usiittuma qofli wanta nama gammachiisu wanta ofii nama kofalchiisus taphadhu gali Aku guyyaa muraadeen kana. baala muraadeen baala jedhaan beektu mee Daraartuu mucaa namaatti roorristee dhiisi kaa waan taate Yoo itti sulxeen himan miskinaa dhageessee bara. deer. Yoo itti himan Ana mucaa ambaalegummaa isaan miskinaa bira jiraadhee dhiisi. beeku. Habiibdii tiyya Ati gisee barisaa. koflee akkasitti taphatu san das hin jedhu. Hadas na juu karaa biratti hadas na jettu garuu asirra taa'ee shamarranii fi wanti jechuu asirra dhaabbatee dannasu tuni teenyaa miti ana Garuu ati kiyyatti. takkaa dhuftee siin fedhe naan jettee miseenjaraan hindi deedhiiroo yaa rabbi. Siin hin jiru akkamittiin siin jee nama akkana godhachuu kana booda ol na baasee naa wajjin akkana godhatee miidiyaa kanarraa na galcha. Keessan sin jette yaa sulte. Sii jalaa dideen isaa keessan sin Zaalimni jette. jaalattee Waan kanaaf akkana jechuun balkaa'aa jirta biinu ani amma sirra jala gadoo laalooyee. seenaa. Isin Inu amma akka jala jala gadoo dhuftee seenaa. sulte Akkanan isa jala jiru laalaa gadoo seenadha. Wallaahi billaahi hin qabu waan akkasii. TikTok bichaa miti jaaladhu. Miseenjeraan illee. Destu dhuftee maqa sulte iyya jettee. Wallaahi Maqa billaahi inu maqa amma miseenjera isaa jala gadoo seenaa. Yoonin Ayyaa miseenjera walitti hin qabnu jee kakadhu. Yoonin dogoggoraan fooloo godhee fooloo irraa qabaadhe qofa malee hin qabu waan akkasii. Isaaniiti ajaa'ib destu dantaa isaaniiti maalumas yoo baay'isee dantaa isaanii. Dogongoraan illee hin godhin. Weenuma deebisa. Fooluma. Yoo akka tasaa yoonin Fooloo jalaa deebisa naan seenuu diddeemi. Kunoo asii jecha deebisee kiyya dhaaqee. yoonin akkas lakkii naan deebisiniiti yoonin akkas fakkeenyaaf jala seene faa malee itti yaadee hin seenne jala yoo kanan si jala seenee si wajjin wanti yoo taate aan hin agarre garuu immoo sirraa hin ta'in akkas hin bareedu sirraa. Fatii tana gaafadha. Fatii tana gaafadha. Kottu Fatii tana mee gaafadha. daraartu kottu mee naaf iddochaa Mucaan sanarra isaan sirrii kottu. dhumarra jiraatiti. Mucaan sirraa yoonni jettuunii fi wayi nama arrabsamoo wayi nama wanta godha. Maal jechuudha? Toogii isaa jala gadoo seeni kan muraadee jala gadoo seeni mee obboleettii yeroo sana nama badii fudhatuu danda'u. Hayi ati muraadii jaalattee miti muraaduma qabadhu akkas taanaan Hin jaalanne muraaduma bar faarsi isaan malee mucaan namaarraa lafa gabbu'e. Habiibti tiyya hin jaalanne Akkana bar godha. manarraa ta'e. Hin jaalanne garuu nin fedhaan Dhaabbadhaa mee akkamatti dhaabbadhaa isin isin hunda nin fedha. Wanni irra wal dhibdan. Khalas dhiifama walirraa Taan muraadii maali jaalatti khalas taan dhiifama sulte khalas jaalattiimi. maali khalas walli isaa Ayi mataa dhiisi dastu sorry. Dirqama nama tokko yoo dubbatan bakka dirqama jaalaluma jamaan jaalal miidiyaa kanaa takkaa keessa seeneen beeku jaalala warra hin jamu khalas isaas Dhaasanii miti. kabajii jaalatee Sulte miti khalas isaas deebisii nuun fooloo kennuufi isiititi. nama tokko Keessan fadhu haa isiin khalas jettee tokko jirti jibbu duraanuu tokko isiit jaaladhu deebisuu didee. dirqama Kanaa inni jechuudha. Hin jenne. Hin khalas jenne. dhiisi Waan biraa gamaa miti. taate Dhalaan walli tun isaa wanni khalas. isin nama arrabsituuf wanni isiin ol baatee akkanatti Destu nama jala Baay'ee arrabsuuf. jette abdii shaa dubbiin tee bareedduudha. jalaa Hayi jettee ni turte saniif dhiiste. Hin jenne wallaahi billaahi hin jenneen obboleettii biyyi qaalii akkas hin jenneen kaawwayi. Naatee. Bara balkaaban jenneen yoo inni akka tasaa jala faa seene malee jala gadoo seene akkanan isa jala jiru laaladhaan jee. Ati darasaadha. Khalas daraartuu tiyya khalaasi khalaas daraartuu. Nimee atis khalaas dhaabaa khalaas. Meena duraan tuqinaa daraartu tanniin araarfadhaa mee qoyyaawaa. Hayya Daraartuu. araarfadhu. Oo Ati darasaadha. darasummaa Ani kiyya godha. gosa hubattaa yoo kana dhiifte qofa tan hunda na gaafachuu dandeessa. Nama tokko kan makkatti bara akka waan Ayyee. ijoollee biyya fi bira dabree akka waan ijoollee fira fi taatetti nama tokko gize waan hin taane irraa agartu si aarsutu jira. Kamuu wal hin beekne kana namni kun yoo Ayyee sokkana eessa ta'u jiraatta? maate. Ayyee eega darasaan ta'e eessa jiraatta? Eessa jiraatta? Kun amma biyya irra hin jiru gaafachuu barbaachisittee deebi. Kalaas hin dhibin gaati yoo ummaan tiyyaa dhuftee naa kofaltee deemti dura ummaan Yoo tiyyaa na bakka jirti ittiin isin dhiisu ittiin himin. hin dhibin kalaas Naan walii asitti. dhiisee tanaaf hin dhayi. Hin himin. Mee ija babaasi gaa Taphadhu akkamitti ni ummaan gargaara. tiyyaa dhuftee taphadhu ilma kiyya naan jechuu jirti. Sin dhibin Waan kalaas taphatuu waan sirraan gammadaa bar garuu taphatuu taphadhu. Ammallee wayin siin lolee. Amma wayin siin lolee ammas bar sitti lola Haati mana fakkaate malee. Yoo na dhiyaatte wal fuunaa waan kana jaartii dhageetti akkana ta'u jiraanii Haati mana sirreeffadhaa. Lakki waa'ee fuudhaa keessa hin seenne. Anaa si fuudhuu Waa'ee fedha fuudhaa ka jaartii keessa jiru dhageetti muraadii akkana amma. Jaartii dhabeetiin akkana godhachuu jira. Yoon jaartii hirkadhe niin dhiisa jaartii naa ta'e ayyaa niin dhiisa. An jaartii siif hin ta'u, jaartii bireedduu, jaartii miidiyaa kanarraa waan nagatti si jijjiirtu siif finna. Yoo Ayyee jaartii naa ta walii barbaadde. fuudhu wallaalte. Akkasitti bakka tani waliin fuudhu wallaan maan dhabee naa fidi ayyee. Ta miidiyaa Waliigalle. tana hin xaqqabanne fidiif ammas. Ee ta miidiyaa tanarraa isa gara miidiyaa nagatti yoo jijjiirte miidiyaarraa galillee yoo jechuun baattenillee miidiyaa nagatti haa Innillee jijjiirtu. naa Waa nirra isa qofaa nirra miti namni wal jaalatu nirra hunda fageetiin nama jalaa miliqee qoy. Tanaaf Isi dafa nama jalaa miliqe. ee Hiirra fudhoo irra dawwalalaa. Hiirra fayyeetti nama jalaa miliqe jee. Inni olaal kaatanaan jaame. Garuu qoblaa taphanni isaa bashaashummaan isaa yeroo hunda irraa natti tola, garuu immoo takkitti isan qofa kan inni irraa bulu. Alla warri dalagaa irraa dhufan keetiin gibbii duraa banaa nagaan bula nagaan oola. Yallaate. Wayii qaalitti. Way bisse. Jaalatti muudii bira. Jiranii miti uummanni. Kuttee jala muraade. Kuttee jala. Muudii irra dawwale. Ayyee duraanuu.